Yaa Bilaal, maa haadhihil jafwa? Amaa aana laka an tazuurana? Maali goggoginni akkanaa yaa Bilaal maa nu dagatte dhufteetiin qabrii teenna hin ziyaartu jedhan. Harganee boohee boohee Ergamaa Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam isaan laaluu imale gara Madiinaa. Dhaqeetiin yoo Madiinaa gahu Rasuula Rabbii qabrii isaanii dhaqee zihaaree achitti salawaata irratti buusee achi taa'ee boohe. Allaahu Akbar Allaahu Akbar Allaahu Akbar Allaahu Akbar yoo inni jedhu Madiinan guutun ni sochoote. Ummanni boohichatti gad taa'e. Khalqiin guutun manaa gad yaa'e. Hattan dubartiin mushurraa ta girdoo keessa turte gad baate. Umarii ilma Khaxxaab likkii nama maraatuu tokko gaheetiniin uf wallaale. Yaa Abaa Bakr As-Siddiiq naa hayyami ni deema an as keessaa baha jedhe. Duuti Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam addunyaa dukkaneessite, addunyaa golgoleessite, addunyaa qaroominaa fi mul'ina irra jirtu duubatti deebiste. Ergamaan Rabbii addunyaa irraa deemanii jennaan azaanuu dadhabe. Hayya alal falaah, hayya alal salaah jedhe. Ati mu'adhdhina Rasuula Rabbiiti, si argineetiniin obsine, si argineetiniin Rasuula Rabbii ittiin yaadanna waan ta'eef, ati mu'azzinummaa gaffuruu hin qabdu ar'allee borillee mu'azzinuma nuu tahii taa'i jedheen. Musiiban hundi isiitu xiqqishuudha musiibaa nabi Muhammad biratti sallallahu aleyhi wasallam. Zamana san keessa mu'azzina Rasuula Rabbii kan tahe Bilaal Al-Habashii mu'adhdhinu Rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam. Noor TV. بسم الله الرحمن الرحيم إن عبدا خيره الله بين الدنيا والآخرة فاختار ما عند الله Hadiisa kana Rasuula Rabbiitu sallallaahu aleyhi wasallam jedhan. Gaafa hadiisa kana dhagahu sahaabdonni hunduu numa cal'isanii Abaa Bakri Siddiiq As-Siddiiqul Akbar akka malee boohee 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 hirqifate. Maaltu boochise jaarsa kana maaltu isaa sabatee akkatti booha jedhanii ittiin ilaalan. Inni maal irraa hubate? Akka ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam yeroo gabaabaa booda addunyaa tana gaffuraniitiin fuula Rabbii deemuu hedan irraa hubate. Garuu sahaabonni kunniin hin hubanne. Duuti Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam addunyaa dukkaneessite, addunyaa golgoleessite, addunyaa qaroominaa fi mul'ina irra jirtu duubatti deebiste. Musiiban takkaa Islaama irratti buutee hin beeytu akka du'a Muhammadin sallallaahu aleyhi wasallam irratti buute. Musiiban hundi isiitu xiqqishuudha musiibaa Nabi Muhammad biratti sallallaahu aleyhi wasallam. Zamana san keessa mu'azzina Rasuula Rabbii kan tahe Bilaal Al-Habashii, mu'adhdhinu Rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam. Ergamaan Rabbii addunyaa irraa deemanii jennaan azaanuu dadhabe. Hayya alal falaah, hayya alal salaah jedhe. Yoo dhaqeetiniin maqaa Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam bira gahu hudhameetiniin gaggabe. Umarii ilma Khaxxaab likkii nama maraatuu tokko gaheetiniin uf wallaale. Seyfii baafateetiniin namni Muhammad du'e jettan ar'a isinii dhumatteetiniin jirti. Anatu isin ajjeesa jedhe. Aliyyii ilma Abaa Xaalib dubbii wallaaleetiniin afaan qabate. Usmaanillee uf dhabe. Abii Bakr As-Siddiiq dhaabbateetiniin ummata tokkoomsee Man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Namni Nabi Muhammadiin gabbaru Muhammad addunyaa irraa deemeetiniin jira. Namni Rabbii tokkicha gabbaru immoo fahuwa baaqin laa yamuutu abada. Rabbi zalaalamuun du'u idmee jiraata jedheetiniin dubbate. Bilaal addunyaarraa Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam deemanii jennaan hiriyyaa ol aanaa nama akkaan jaalatu addunyaa keessaa Nabi Muhammadiin qaba ture Bilaal. Abii Bakriin bira dhaqeetiniin Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam Afdalu a'maalil mu'mini al-jihaadu fii sabiilillaah, Irra caaltuun dalagaa nama Islaamaa karaa Rabbii keessatti duuluudha jedhan. Ani duula deemuu barbaadaa na ayyami jedheen. Lakki hin tahu. Ati mu'adhdhina Rasuula Rabbiiti. Si argineetiniin obsina. Si argineetiniin Rasuula Rabbii ittiin yaadanna waan taheef ati mu'adhdhinummaa gaffuruu hin qabdu ar'allee borillee mu'adhdhinuma nuu tahii taa'i jedheen. Bilaal hin dandeenne. Madiinaa Rasuulli Rabbii keessaa deemaniitiniin ganamaa galgala fuula isaanii laalaatiniin argaatiniin salaatu keessa taa'uu hin dandeenne. Uf dadhabee ka jedhe kana, Yaa Abaa Bakr As-Siddiiq, naa hayyami ni deema an as keessaa baha jedheen. Wal falmii fi wal dhabbii guddaa boota Abaa Bakrillee, Garuu yoo nu bira teette maal rakkoo sii qaba? Ergamaa Rabbii ittiin yaadanna. Ergamaan Rabbii nurraa deemuun nu hunda qalbii cabsite, nu hundatti dukkaneessite. Jennaaniin Bilaal akkana jedheen. Yoo dirqama narra keettee as taa'uu qabda naan jette waan godhu hin qabu. Garuu immoo dirqama tahuu baannaniinin an deemuu fedhaa gad na furi jedheen. Fakhallaa sabiilahu Bilaaliin gadhiise. Bilaal meeshaa isaa walitti qabatee imala jalqabe gara biyya Shaam. Qajeeleetiniin Shaamiin yoo gahu jihaada keessa seene. Achitti Ergamaa Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam biyya isaan keessa wajjiin ture, biyya isaaniif itti azaanaa ture. Sagalee Rasuula Rabbii ta yoo inni masjiida seenu arihnaa bihaa yaa Bilaal, mee hara nu galfachiisi salaatan Rasuulli jedhan san isii irraa fagaatee deemeetiniin gara biyya Shaam dhaqe. Eega achi turellee Bilaal, radiyallaahu anhu wa ardaah, yeroo dheertuuf achi ture. Gara Madiinaa osoo hin deebi'in waggoota lakkooysise. Halkan tokko wanni takkaa isa hin mudatin isa mudate. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam manaaman itti dhufanii, Yaa Bilaal, maa haadhihil jafwa? Amaa aana laka an tazuurana? Maali goggoginni akkanaa yaa Bilaal maa nu dagatte dhufteetiin qabrii teenna hin ziyaartu jedhanii. Bilaal halkan ol ka'eetiin hirriba keessa harganee boohee boohee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam isaan laaluu imale gara Madiinaa. Dhaqeetiin yoo Madiinaa gahu Rasuula Rabbi qabrii isaanii dhaqee zihaaree achitti salawaata irratti buusee achi taa'ee boohe. Hasanii fi Huseyniin shabaaba warra jannataa lamaan argee ijoollee san dhungatee ta Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam naa jabeessaa jedhanii addunyaa irraa deeman jara wajjin osoo taa'utti jiru Hasanii fi Huseyn. Bilaal har'a Rabbiin si qabne salaata subhii har'aati nu azaanuu qabda. Yoo ati nuun azaanin nam tokko nuun azaanu har'a dirqama sirra kenne nu azaani jedhaniin. Bilaalillee of dadhabaa dadhabini ka isatti dhagahamu ka yaa Rasuula Rabbiitiin yaaddoon qalbiin isaa haguugamte kana ol ka'eetiniin masjiida gubbaa ol bahee masjiida Madiinaa gubbaa azaana eegale. Allaahu Akbar Allaahu Akbar Allaahu Akbar Allaahu Akbar yoo inni jedhu Madiinan guutuun ni sochoote. Ummanni boohichatti gad taa'e. Khalqiin guutuun manaa gad yaa'e. Hattan dubartiin mushurraa ta girdoo keessa turte gad baate. Famaa laqiya fil madiinati yawmun ashadda bukaa'an min dhaalika al-yawm. Takkaa Madiinaa keessatti guyyaan hagas ummanni boohichaan dachii laaqe mudate hin beeku jedhan. Bilaal mu'adhdhinni Rasuula Rabbi sallallaahu aleyhi wa sallam mawlidaan hin yaadanne. Dibbee tumuun hin yaadanne. Rasuula Rabbi sallallaahu aleyhi wa sallam waan isaan karaan godhiniin hin yaadanne. Adhaana yaadate. Ergamaan Rabbii axwalu nnaasi a'naaqan al-mu'adhdhinuuna. Namni guyyaa qiyaamaa mormi isaa akkaan dheeraa kabajaa qabu ummata keessaa mu'adhdhina Rasuulli Rabbii jedhan. Ka'ee ammallee Bilaal radiyallaahu anhu wa ardaah gara biyya Shaamititti marsaa lammaffaa imale. Achittillee gaafa biyya Masrii futuuhaata hedduu banuudhaf Umarii ilma Khaxxaab biyya san dhaqu Bilaalin dirqama irra kaayee har'a si kadhanne nu azaani jedheen. Bilaal erga Rasuulli Rabbii addunyaa tana gubbaa imalaniitiniin deemanii guyyoota lamaan kana qofa mu'azzinummaa azaana hojjate. Ashaaban Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam Takkaa Rasuula Rabbi akka dhabanii qalbiin isaanii Madiinaa keessa taa'uu hin hawwine. Sahaabaa gurguddaa heddutu Madiinaa furee kuun kara Basraa kuun kara Kuufatitti imale. Sahaaban gariin inumaahu gara Makkaatitti deebi'e. Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam jara qofaa miti, nu hundarraa deeman. Nullee har'a qalbiin teenna osoo isaan argitee jetteetini nu dhoobatti. Har'allee adduniyarratti arguu dadhabna. Bor aakhirarratti Rabbi wal nu haa argisiisu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.